يا رب mee dubbadhu dhugaa ummata bal'aa bu'aa dhaqee akkasitti walii galeeni jaarsotuma keessaa tokko Muhammad ziyaadarreen jedheeni hayyee kootu as baynaa sirreessitaa jedheeni naaftanyichi gubatee miira dallansuutiin akkamiin na jala dubbate jechuuf arraba tuffeetiin yoo sodaa itti argina yoo dhaafte jeetiin waraabessa jala hambaa ture onnee sodaatiin ittas bayayyichi miira gootummaatiin irraa fuudhee dubbate arrabarra jirti dubbiin dhagayaa jedhee madarakii irratti ol bahe ummata isaatiin Muhammad Ziyaad barreetiin Muhammad Ziyaad harree wanni jettuuf namichattiin nutu harree jaraa ture sababa gabrummaatiin gabrummaa san jalaa nu baase nu gargaaree qawweeftiyyiitiin kanaaf arrabama jedheen wajjii maqaa harreetiin harkatti nu deeffannaan nu gante jarattiin yoo nu dhumnes dhalootatti nu himaa hin amanamu diinne jedhee gabbu'ee madarakii irraa yichi harqee lolaa dhugaa barbaanna callaa nama kutannaa qabu rabbitu wajjin jira kutatte haqa keerratti yoo ati taate dhiira yuunivarsitiin keessa dabrini seenaa meeqatu jira gaafa waaqotti aane Haji Abdullaahi Fincile gadabirraa waraanni Haji Abdullaahiitiif Haji Abdullaahi na wajjira kutaa ganda takkitti handhuura qabsoo dhiira mootummaan itti marsee kallattii hundumarraan gadiin baddaa taate garraa dhaallaa damurraan irraa fagaatee rukutuuf kallattii hundumarraan irraa fagaatee rukutuu meeshaa gurguddaan fagoorraa qophii isaa jalqabee qubatee galgalarraa itti qophaayaa bulee dhayoodhaaf ganamarraa garri bayaan jiru marse kallattii hundarraa jara lafarraa fitee booji'uuf qabeenyarraa raajii gaafa san ta'e dhageetta guurii guuradhu gurraa ummata diina dhorkatee kalee biyya ofii irraa sodaa diinaan qabanii xiqqollee qalbii irraa badee hawwoo jedhamtu diida guddaa tokkotu jira achitti wal gahanii waliin jedhan abshira dargaggeessaaf maanguddoon abbootii amantii irraa harka samiitti ol qabanii tumsa barbaaduuf rabbirraa garri iyyatan hin jiru akka addunyaa har'aa oduun isaanii takkan dabru akka irraa miidiyaarraan harka kennuu didanii lolatti seenuu qofa carraan waraanni gaara marsee qubate kallattii hundarraan ummata sodaa tokko malee badhetti haaya garraan ummanni kun humna guddaa qaba jedhee sodaa jalqabe ammarraa kabade yaa'ee haga nagayaa kabadda hafe caalaadha kanarraa humna kanaan cabsuu hin dandeenyu jedhee gargale ofirraa rabbitu qalbii darbe sodaa jaraa ubiraa rabbisi wajjin jira jajjabaadhu yaadiira haqa keessan irratti kutadhaa wal jala hiriiraa caalu ajjeessanii Jawaar Muhammadin qabsoo keenya maysuun qabu xiqqoo mallee daandiirra inumaa cimsoo qabna daran ka duraanirraa yoo duune jannata rabbii seennanii yaddaa qalbiirraa jiraannaan jiraachuudha bilisummaan dachiirraa haga yoom diinni nu bulchamu kanutti micciira dhiira dhiisii dubartiin keenya meeshaa hiikatte diinarraa jannata rabbii yaadannaan maal goota dunyaa irraa falmadhu aangoo har'aa boruusi harka jira jajjabaadhu yaa dhiira tokkummaan cimsi dallaa dhugaa barbaanna callaa yaa rabbi mee dubbadhu dhugaa ummata bal'aa bu'aa siyaasaa shiraa waliin nu diree jallaan dhugaa barbaanna callaa Oromiyaati yaa biyya Oromoota Baalee fi Arsii irraa miliyeenaan qabda goota ummata Wallaggaa irraa miliyeenaan qabda goota Shawaa Harargee irraa miliyeenaan qabda goota Booranaaf Gujii irraa miliyeenaan qabda goota Walloo fi Karrayyuu irraa miliyeenaan qabda goota Jimma Abbaa Jifaar irraa miliyeena qabda goota Iluu Abbaa Boor irraa miliyeena qabda goota ummata Sidaamaa irraa miliyeena qabda goota kophaa keettuuf geetta maala lagaarraa goota qe'ee keetti simoo yaa lagaa ammaaf si barooda qabeenya abbaa keetii dhuunfatee ka fedhe maaf si qooda maana kan kee keessatti simmoo ati maaf dhaabatta boodaan alagaa si fakkaate firfirsee maaf si qooda sobee mataa isin keessaa ciree buru maaliin sochootaan gateettii qofa deebisee irra kaayuu farqoota waggaa dhibbaaf akka olluun jenne nu godhuudha kaayoon naftanyoota akka Firaa'oonaa dhiira fixanii hambisuu
dubartoota ilma abbaa gadaatu biyya bulchaa jira jedha gariin gowwoota warri akka Oromoon itti cabxe seenaan beene dhalootaan ummanni waa baratee gahumsaan qabne barnootaan bordoo nafxanyaa ta'ee nuufite aqliin ballaan dhugaa barbaanna callaa garaan duyda ta'eef garaanii harree ka dhufe hunduu yaabbatu tadhaabattu raraanii qaayidaa hayawaanaati waan barsiisu seenaanii dayyuusa rabbi jibbee haqa ta'aaf azaamni rabbiin isaanaa baaru haa diigamu alaaman isaani sodaattuu garaati maatimaa garaanisii bishaani mootii samii caalaa sodaatti nama garaa fincaani kaleessas kanaan nurra ture mootummaan gabroomsaani kaleessuma adeen gaddagaaf wayyaane wal falminu sani jarri kun jara wajjiin nudhaadatan gabbayanii nama kenna meeqaata majjeessan harka isaaniin akkasumattu soofalmanni kufe sirni nyaataanii quufaa fokkotee wayyaa ariitii feelee wayyaa kuma jedhansanii haga yerootiif jedhame itti kenname amaanaanii booroo keessa kaayannee ufee hagicha rafnaanii isa kalee nu godhan dhiifamaan bira tarraanii shurur keessaan nu jedhanii dhiifama nu gaafannaanii sanirra isinii tarree nu deebi'uu baannaanii jenneen isin horii yaabbiitti homaa gaafiin qabdanii hujiin keessan ka amma achiitu isin ibsa eenyuun akka taatanii amma gaafii ummata Oromoo deebisaa taayitarra baatanii osomaa jennu harriin teenna faxooranii nu gaddachaasanii kama saggaartu agarree yaabbatee naftanyaanii warri minilikaa caaluu finfinnitti ajjeesanii Oromootu ajjeesa jedhaa yookaan hin argattan jennaanii dokumantarii sobaa walitti qindeessanii maqaa Oromoo waggaa 100 hin qabne nurratti barreessanii Adaanechi Abeebeetti kennanii gabaasa godhi jedhanii nadhitti abaaramtu akka miniliksanii waaqni Oromoon qabu ka guyyaa kaasuni gurra isiillee qabee arraba zulmeessanis waan namtichi duubarraa itti mudhagayuu dadhabnaanii namticha tokkicharra deebitee maqaa meeqaa waamnaanii dhugaatu imimmaan boohe ilmoo waaqaa gaabsanii guyyaa naqaani dhufaa jaalatamoo jibbanii gaafa kolfitu dhufa fuullarra imimmaanii rabbiin imimmaan nurraa haqa hin dhufti bilisummaanii wareegama kaffalutu nurraa eegama tokkummaanii kadu'e gara jannataa deemu shahiidummaanii mammaata duuna damii dhiiga ormummaanii qe'ee ufii irratti kormummaan abbaan malaa dhugaa barbaanna callaa يا ربي مدبدو دغا امه بلا بؤا سياسه شرا ولندري جلان دغا بربان نجلا يا ربي مدبدو دغا امه بلا بؤا سياسه شرا ولندري جلان دغا بربان نجلا